Ani qoyi waan dina dhibe keessa yeroo baay'ee maali beektani? Mee akkamitti nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtanii nagaa yoo dagadhee jarri maa ifaman beektu lakki jechuun yoo ati ifaman beekanii jedhaan immoo ifamni akkam isaan biratti lola wayii natti fakkaata dhugaa rabbi dhiifamaaf hin beekan qoyi. Amma Sa'idoon guyyaa harki ishee cabee yookaas immoo guyyaa Amiir kana waraaneeni ይቅርታ ሱመያቴን inni dhiifama gaafachuu barbaada. Nikaa irraa qabaa haadha manaa kooti jedhee kadhata. Isaan garuu karaa lolaa fiigu. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Jechuun Oromoon kun bataam itti garaa laafti bara. Kanaafuu garbummaa jalatti hafne bara. Dhugaa rabbii garaa laaftani baqa akka malee garaa laaftani. Jarri qoy dhiifama yoo ati jettes albeen sitti fiigani. Yoo ati bakka hin jiraa miire waanummaa dhiifama kee waan nagaan barbaadan dhugaa rabbi amma Sa'idoon isaan biratti yeroo inni iqirtaa jiru otoo gurbaa sana waraaniin dura bakka isaan biratti waanuma dhabeessa wayii tokkooti bara. Ani ayidoonnoon dhugaa rabbi isiniin jedha lafattillee miidiyaarrattillee jarri dhiifaman jaalattu haa ta'u akka amantaa yookaas immoo akka naannoo isaaniitti dhiifama dhorka haa ta'u ani hin beeku dhugaa rabbi. Innaa gurbaa kufee ciisu kana kaleessa jechuun viidiyoo isa duraanillee agartanii jirtanii hin beekaa. Yeroo jaartii wayii tokko isa sukkumtu yeroo san argee baay'ee takka garaa na yaate. Ammoo deebisee immoo viidiyoo gaafa inni akka Sa'idoon rukutamu godhe yeroo argu immoo garaa na nyaatu jechuun garaa laafna dhugaa rabbi garaa laafummaan keenya waan nu godhe hin qabu waan takka waan nu godhe hin qabu jechuun tokkoffaa ergi Sa'idoon gurbaa sana waraanee ka'e obboleessa Muktaar moo eenyu gurbaa wayii tokkoo fi nama lama moo sadii irratti hojjete viidiyoo bakka haadha nu gammachiifte haadha nu boonsite jennee hojjenne hundi keenya iyyuu garuu Sa'idoon mi'as keessa nama Sa'idoo deeggaru agartaniittu ayina garree gammaatti nama Sa'idoo waliin dhagee jechuun lola keessatti adda harkisu yoo taate malee Sa'idoo yeroo gurbaa sana waraanellee ofiuma isaa bahe dhugaa rabbii. Kanaafuu tu Sa'idoo yeroo sanatti ciminnatti ufii fi rabbiin illee ciminnatti isaaf hin kennine ta'e yeroo sanatti du'aa jechuudha. Ani maal isin jechuu barbaade beektu karaa keenya walitti duuluu malee walirratti duuluu hin beeknu. Jarri humnallee haa dhabdu iyyuu malee wal gurmeessitee eeggatte bara. Sa'idoon akkuma jee guruupii ijaaranii na eeganii maal jedhe. Ilaali yeroo Sa'idoon akkaataa kanaan viidiyoo jettu ijoollee keenya keessaa nam tokko maa walii naqina erginni waraanee erginni sokkee booda deebistanii yeroo viidiyoo hojjettan isa Itoophiyaa kee teessanii tu bara Adaama kee teessanii Sa'idoo ati goota keenya Sa'idoo ati nu boonsite Sa'idoo ati akkasi inde Sa'idoon nama amma kanarra nama hafuu amma too jarri kun wanti taate jechuun jarri jaldeessa dhugaa rabbiin jarri amma jaldeessi guddaadha baay'ee guddaadha garuu hin baqata. Dabeessa jaldeessa tokko dabummaa osoo hin qabu ta'e jaldeessi biyya keessa uummata ari'atee fidha dhugaa rabbi isin akkasi ajarri dhugaa rabbi akkasi haa ta'u iyyuu malee yeroo Sa'idoon waan hundumaa xumuree ka'ee osoo waan sun rabbiin hin fidiin ka Amiir sanarra oole osoo Sa'idoo irra ooleera ta'e viidiyoo waraaban achumatti lubbuu isaa xumuru malee dhugaa rabbi isin jedha akka itti fufanii viidiyoo waraaban seetanii viidiyoo waraaban silaa. Kuni waan Amiir sana ta'eef badiin Sa'idoo jechuuf itti fufanii viidiyoo waraabbatan malee dhugaa rabbitoo Sa'idootu waraanameera ta'e Sumayyaa achitti baddu baasaa jechuudha. Jechuun yeroo baay'ee gootummaa keessan miidiyuma irratti warri lafa jirtan illee dhugaa rabbi isin ani edafaa halkan viidiyoo isaa yeroo baay'ee deddeebi'ee ilaaleeni lammaffaa immoo gurbaan kun ka jaartii wayii tokko bira dhaqee duuda cabe natti fakkaata kunillee guyyaa gaafa Sa'idoon cabseeti. Sukkuummatan iyya baqaa gurbaan sun iyya baqaa viidiyoo isaa agarteetti cinaacha kanarra cabe natti fakkaata. Isa ilaalee isa Sa'idoo waraan illee ilaalee Sumayyaa illee ilaalee baay'ee takka ajaa'ibsiifadhe dhugaa rabbi jechuun akkamittiin waan kun Sa'idoo rabbumatu gargaareera malee osoo hammi kun Adaamaa naphitaa teessanii osoo walirratti duuluu ta'e immoo miidiyaa irratti illee lafatti illee waliin duultan dhugaa rabbi. Ani maasinii jechuu barbaada dhallee ta'e boruu namoonni viidiyoo hojjetan namoota baay'ee kan akka Muktaar Yaasuu birraa Ooshee namoota baay'ee bakka obboleessa Muktaar Bushaamam maal jettan sana innillee hojjeta. Ergi Sa'idoon waan xumuree ka'ee ati goota keenya ati maalii keenya jechuudha waliin haqa. Sa'idoo waan mataniimi Sa'idoon osoo jalli waan barbaadde qopheeffatte xiitii qopheeffatte Sa'idoo asitti kootu Sumayyaan jirti jedhii hin dhaqa Sa'idoon kumatina. Amma baay'een keenya otoo Sa'idoo waa tokko ta'e maa aqe gibbii sana keessaa maaliif akkas jechuu dandeenya
Sa'idoon ikkoo nama ijoollee ofii barbaacha biyya eessa deeme bara. Inda'uum namni Gondar keessa namni haqu jira. Nama lubbuu isaa gurgurame Sa'idoon kun nama Gondar deemaa ture bara. Kanaafuu yeroo inni manaa bahu maa walii hin deemne qoy warraan keenya. Nuti nama hin qabnu jechuudha. Hin jiru. Jabaan Sa'idoo bichaadha Oromoo kutaa qo'a tokko keessa dhugaa rabbiin ajaa'ibdhan bara. Isuma qofa. Warri kaan akka mee warri viidiyoo hojjetan yuutuubaroonni baay'eedha. Yeroo Sa'idoon akkasii guruupii ijaaranii nawaama yeroo Sa'idoon jedhu qalbii isa kamiin biraa haftu jedhaan. Jarri amma kan taate wal gurmeessite bara. Sumayyaadha. Sumayyaan mataan isheen iltuufi. Inda'uum arrabni isheen Sumayyaa arrabsitu okay. Haa arrabsitu abbaa manaa isheeti waliin laayivii baay'ee dabarsaa turte. Har'a garuu deemee malaaxaa kee maalii godhu malaaxaa kee sirreeffadhu waa baay'ee jette achi teesse. Isheen haa jettu baga cabdi malee haa jettu. Jechuun an Sumayyaan laqeequu maaliif hin barbaadu beektani? Ka ishee bira jirtu ijoollittiin keenya Oromoodha lafee keenya dhiiga keenya kanaafuu Sumayyaan tuqnu ijoollee nuu deessetti waan ta'eef ishee tuquun baay'ee nutti ulfaata. Dhugaa rabbiin isheen tuqu. Garuu keenya isin gaafa Sa'idoon kaan akkatti caccabsee kaan waraanee kaan waan barbaade Sa'idoon godhu warri keenya teelaa uffatanii Sa'idoon keenya goota isa Adaama keete sani dubara. Amma gurbaan bushaan sun edda viidiyoo hojjete fa'a itti aareen dhugaa rabbi. Sa'idoon goota Sa'idoon akkasidha. Sa'idoo iyyaafadha eessa jirta Sa'idoo eessa oolta Sa'idoo bakka kam deemta yoo ati deemsu waliin deemnu Sa'idoo jedhaa gaafadha. Ergi inni waan xumuree ka'ee Sa'idoon keenya akkasuma akkuma inni osoo rabbi isaan gargaaree ta'e osoo jarri kun waraante amma inni waraane osoo jarri waraanteeti ta'e mee akkam jechuuf teessan akkam jettanii viidiyoo irraa hojjettan qoy keessaafuu warri dhiironni Adaamaa keessa jirtan kun maal jettanii irraa hojjettu yeroo inni amma kana himatee guruupii ijaarameera akkasitti namaaman yeroo jedhee inni tokko biraa haftan. Inda'uum amma jarri kun nama meeqa beektee nama 4-5 olii bara dhiirri bichaan dhugaa rabbi. Innaa ani jechuun mucaa kufee gangalatu sanattis gammadee osoo hin taane mucaa ka jaartii wayii tokko sukkumtu dhugaa rabbi haga dhuma ilaaleedha viidiyoosa jechuun I don't know gurbaan sunillee Sa'idooma lubbuu baasuuf eeggate garuu akka isaanii miti nuti gara jabeenyi keenya akka isaanii miti jechuudha haa ta'uuti jechuun amma ijoolleen kun afaan Amaariffaatiin hojjetan iyyuu malee hin beeknu keenyallee ta'uu danda'an hin beeku. Garuu keenyas taanaan feestaanii namoota miidhaa Sa'idoo hojjetanii amma fakkeenya viidiyoo irra hojjedhanii Amiir kanan beeku baay'een keessan gaafa deebistanii Amiir keenyuma haannaa Amiir keenyuma jettanii keenya keessa gada haa budhu keenya osoo ta'e haadha manaa namarraan fudhatu deebisee immoo albeen qopheeffatu sigalee akkasiin godhu osoo keenya ta'e jechuun keenyuma ta'e illee garuu kunoo kan akka Muktaarii gurbaa ka gowwaan sun manarraa fudhatu Muktaarii laka akkasillee hima jiraa beeki keenyuma ta'e kanaafu Sa'idoon maa achaqee Sa'idoon maa gibbii sana keessa haqee Sa'idoon maa akkas ta'e jechuu keessanirra booda amma bakka Sa'idoon oolu bakka amma Sa'idoon gurbaa kana waraanee Sa'idoon jiraatattanii hin yaadina dhima eeggatu ammallee Sa'idoon maaliif waa inni Amiir sana kaleessa agartanitti waan ta'eef hima eeggatu ammallee Sa'idoon gaafa soo maal jechuuf teessan har'a gattanii har'a bakka isaa waamanitti fiiga innoo biraan hafu isinoon teessu maal jechuuf teessan mi'ammatoota Sa'idoo waagwani. Sa'idoon osoo isaan boolla keessa jirraa boolla keessatti kottu jedhanii hin dhaga Sa'idoon. Sumayyaa Sa'idoon ikkoo lubbuu isaa ol jaalata kanan beektani. Akka har'aa miti bar yeroo biyya Yemen keessatti sargii godhatan seenaa isaaniirraa kaasee haaseera Sa'idoon. Sumayyaan isaaf nama gaarii akka taate ijoollee isaaf nama gaarii akka taate innillee akka ishee jaalatu akka ishee dhiisu sirumayyuu hin dandeenye ishee irratti dubartii biraa akka hin laalle yuutuubii isaanii jala galaa ilaala Sa'idoon dubbatee yeroo Yemen jiran gaaffiif deebii irratti. Har'a garuu haadha ijoollee isaa lamaa taatee dhiirri irraa fudhatee Sa'idoon taa'attanii yaaddani. Isayyuu keenyumatu koomenti dura maa eeste waggaa 2 eessa turte waggaa 2 guutuu barbaada ture bar Sa'idoon dhugaa rabbi bataam itti kana yaate Sa'idoon kun jechuun waan takka baqa waan gaariif jedhee barbaade abee har'a garuu gaafa jarittiin kun wal gurmeessitee albee qopheeffattee isa eegdu akka waan Sa'idoon Amiir waraaname osoo hin taane akka Sa'idoon waraanametti na rifachiise dhugaa rabbi. Jechuun akka yaada isaaniif albee isaan qopheeffatan ilaala. Waan tokko maal gootu beektanii dhugaa rabbii an fakkeenya hedduu isaanirraa fudheelle. Gaafa nama loltan waan jabaa wayiin qopheeffatina. Tarii isinumaaf ta'uu danda'a. Amma gurbaan kun albee daddafee Sa'idoo ajjeesu qopheeffate isa eege. Garuu Sa'idoon isumaaf godhee jechuudha. Waan tokko waan namaaf qopheessuun unumatti deebuu danda'a.
Kanaafuu ka cabes cabe, ka naafates naafate, ka waraanames waraaname har'aaf gammannee jirra. Dhugaa rabbi hunda keenya gammadee namni hin gammanne hin jiru jarri kun caccabuu isheetti maaliif hunduu diinuma Sa'idooti waan ta'eef hunduu warma isa eeggatu waan ta'eef hunda keenya gammadee garuu umni keenya akkamii Sa'idoo eeggachaa jirtani? Sa'idoon eessa oolaa eessa bulaa gara ni deemutti waliin deemu jirtani? Moo gammaddaniituma viidiyoo hojjetanii akka bushaa edaa obboleessa Muktaar sana ani baay'een gammadee ani akkasii uyyee lafa utaale. Ookee utaaluun keessan gaarii gammaduun keessan gaarii garuu akka jalli wal gurmeessitan isin maa waliin gurmeessine abara. Ani Oromoon kun maa waliin gurmeessitan qoy? Maa waliin hordoftan qoyto lubbuun jirtanii gaafa lubbuun hin jirre bakka waliin barbaadinan isa namni sunis hin dhaga'u deemira waan ta'eef waliin barbaadinan. Har'a garuu Sa'idoo waan inni kaleessa qoy agartaniittu amma tarii namni walitti fidee Ameerikaan walitti isaan araarsuu danda'a. Waa tokko tokko jiraachuu danda'a waan ta'eef hammasitti iyyuu Sa'idootiin jabeessanii eegdanii irra gaariidha. Malee erginni waan fedhe godhee ofe bakka ati jabaadha ati cimaadha. Yookaas immoo erginni waraaname wayinee yoo akkas ta'e akkas hin jedhina. Dhugaa rabbiin sirriitti jabeessa jabaasa abbaasaa eeggata. Jabaan ikkoo gara deebiitti hin qajeelu. Haacina soo eegumsa gaarii qabaateen duubar. Jabaan ufiifuu jabaa waan ta'eef jabummaa isaa fixamana waan ta'eef gara qeelirra hin deebi'u. Garuu immoo jabaamoo abbaa eeggata abbaa jabeeffata. Dhugaa rabbiin hin jedhe Sa'idoo kana jabeeffadha. Sa'idoo kana sirriitti jabeeffadha. Jabaan keessanuma dhugaa rabbiin hin jedhe. Sin hir'isa waan baay'ee sin hir'isa jechuun har'allee amma namatti fakkaachuu danda'a. Jechuun garuu jabaan tokko gaafa si keessa jiraate amma miidiyaa kanarraa kaleessa Sa'idoon nu boonsa jira waan ta'eef jabaan keetuma osoo jabeeffattanii irra gaariidha jechuu yaada dhugaa rabbii.